ህይወታችሁ ውስጥ ስላስገባችሁ እኔ ክርስቶስን ብዙ ጊዜ አልነገርኳችሁም፣ ግን ማንም የለኝም ነበር፣ ሰው የለኝም እና ሰው ስለሆናችሁ የእውነት አመሰግናለሁ። ከጎኔ ስላላችሁ በቃ እናንተ ብሩ አይደለም እናንተ ከጎኔ መሆናችሁ ነው በጣም ደስ ያለኝ። ክርስቶስን አመሰግናለሁ። ቃላት የለኝም። ኮንግራ ሲንጀሬ ጅራ ፋሲጋ ቀሽቲ በሬዱ ዱምቡሽ ቡሼ አመለ ቀቤቲ ሁንደ ፈካቱ ሄዱ tokko siif gammade dhugaa ummanni akka sirriitti siif gammade gammachuu isaanii kallattii adda addaan agarsiifachaa jiru. Namaa miti seexanii siif gammade jedhee abdiin qaban dhugaa dubbachuuf taanan guyyaa takka keessatti jechuudha. Guyyaa takka keessatti fooloorii 100,000 guutuu jechuun hin beekan. Amma akka si jaalatan amma akka bakka siif qaban kan ummanni kun sitti agarsiise. በእርግጥ ደግሞ ገመቹን ነመቦችሳ ስሜት ተቆጣጣራችሁ እንደንደኝ ኢንማ ነመት ዳጋማስ ዱጋ ጋፊስ ታቤ ተሁንበተ ከና ሜማል ጎዴፍ ዋንጀዶ ተኮ ጀቹ ደ ጉያዱ መገዬ በቃ የሮ አከና ኤረሰኒን ዴሜቶይ ጋፈደ ጀቻ ቱርቴ ዋነ መገረሙ ጀቹዳ ሰባምንሳ ጉዮን ሳን እየመኒፍ ኡሜጅራ ገሩ ከንሺ hanqate ገና ፎሎሪ ኩማ ዲበተኮ Fooloo 100,000 miti guyyaatti fooloo takkitti argachuu isaatiitti makaraa ta'etti jechuudha. Innaa uummanni baay'ee si jaalataa, baay'ee si kabajaa, jaalalli uummanni si qabu kun immoo akkanumatti waaqayyo sirratti yaa hin raaffatu. Atis immoo nama qaalii taatee jabaattee dhaabbattee akkanumatti namni akka si cinaa dhaabbate kana atis akka namaaf dhaabbattu waaqayyo si haa gargaaru. Taasisaa jechuun miskiina dhugaa nama beeraan nama addaan hin baastu namummaa namaatiin nama jaalatudha. Gadante yeroo akkuma nuyi kushina madaamii keessa hojjetutti ijoollee boonsuudhaan viidiyoo adda addaa hojjechuudhaan kan nu bashannansiisaa turteedha. Gola madaamiitiis baatee carraa hojii ishii banatte taanan nama jijjiiramtee miti jechuun kan jijjiiramtee miti gaafa isin nama amalaan jijjiiramee miti jechuudha. Taphachuu waan adda addaatiin kan isheen nama boonsitu akkuma yaadatamu dammoo jechuudha. Ijoollee mana madaamii jiran kan dhala qaban dhala isaanii gatanii tooyi garana dhufanii dhala san arguudhaaf kan garaan isaanii yaadda'u wayin galuudhaaf wayin dammoo dhala isaanii gara biyya Imiraatitti fidatanii too laaluu kan barbaadaniif namoota 3 fidha kan isheen qaalii galte jechuudha. Tikkeettii kuttee wayi fiduu wayin dammoo haadha isaanii gara biyyaa galchuu jechuudha. Kana namni godhun jiru dhugaa dubbachuuf taanan Faasigaan yoo xiqqaate waggaa lamaayyuu kun erga isheen mana madaamiitii baatee carraa hojii kana hojjetachuu calqabdee jechuudha. Kana biratti daa'ima guddistuu qabdi. Alaafinnati baay'ee qabdi dhugaa dubbachuuf. Namoonni hedduun TikTokii kanarra kan oggaa meeqa ta'an, kan oggaa 3 oggaa 4 ta'an jechuudha. Namni yaada kana yaade hin jiru. Hundumtu kan dhala qabus jiraachuu danda'a garuu yaada kana namni yaada hin jiru. Ishiin garuu kaleessa baatee waa'ee kana yaaduun ishii waan yaani Indiram yaaddoon daa'ima amma akka namatti dhaga'amu waan kana zabdee beektuufis ta'uu danda'a. Yaa beektu malee garuu dammoo baay'een keenya kan hin goone ni jira jechuudha. Garuu ishiin kana raawwattee jirti. Baay'ee sitti boona Faasigaa qaalii namaa jabduu namaa jabaadhu haaluma kanaan itti fufii qaalii galtee jirti dammoo birrii kophaa kiyya nyaadhu jettee jirti kinoo nama 3 tikkeetti kutuu jechuun irraa yaada dhaqaa gala ta'uu danda'a tikkeettiin kun jechuudha. Inni waan salphaa miti. Amma illee deebii baga gammadee gammachuun kee dhugaa baay'ee tokko na gammachiise. Hedduu tokko baay'ee dhugaa guyyoonni kun yoo irra darbee silumaayyuu maal godhuu danda'u laata waan jiru tokkollee gaafii natti uumee ture jechuudha. Kaleessa viidiyoo hojjettee dhaqeen achinaa dheeressaa jedhaanii maaloo gaashin jettee kadhattu yaa rabbi guyyoota odoo dabalanii fi waan jedhu tokko yaade garuu uummanni namni koo wanti hin dadhaban jiru bara. Hingoru jedhee tafu qaba malee nan godhata jedhee yaannan dhugaa wanti inni sadaagisu tokkichi hin jiru. Kanaaf hedduu tokko namatti tola. Osoo hundumti keenya yoo akkanatti wal tabaabbarree wal guddisnee guddachuu ni danda'ama. Garuu yeroo baay'ee gufuu walitti taana wal jajjabeessuudhaaf agas maraa miti. Kanaaf baay'ee bareedaadha. Faasigaa kun hunda keenyattuu haa baruu sin jechi jala hordoftoota qaba. Turtiin keessan turte.